Jiraattellee Tasniimi khalaas haafizaa fi an wallahi dhugaa rabbi yaa dhiirri akkasii hedduu namatti bas maal jeetiin isin hima, dhiirri akkasii dhiirummaa ta qabdu ta ja'anii ta jaartii tiyya naaf isii wal jaalannee warra wal dhiise, ati khalaas dhaabbadhu, anaatu deebisaa isiif kanna, ati maaltu siin ga'e, waa'ee haafizaa keessaa ba'i jechuun isaadhaa hedduu takka naa hun jaalatiin naa waa jibbu, Tasniimu waa jaalatu, garuu jechummaan isaa sanuu onnee tiyya toowwitee. Duraan Tasniim khalaas harkaaniin dhaqaaf eega Tasniim na dhiisuu didde keessaan dawwalanii nama hunda natti ergu jirti. Lafa yaa yaa rahmata qulqulloyte rahma yaa mootii. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, arraan tanaas deebi'ee isin dhufe. Egaa haafizaan maaliif dhufte jechuun keessanii oolamu. Alhamdulillah, gaddaan boodaan gammachuunis ni jira. Alhamdulillah, gammachuun naa dhufe jirti jechuudha. Xiqqumshuma xiqqishoodhaan gammachuu takka arkaa jira. Maaliif taanaan, namni abjuu gaarii arke abjuun gaariin sanii guyyaa keessa deebitee guyyaa takka dhugoomuufiis hin oolamu. Maaliif taanaan, anillee guyyaa takka naa dhugoomuun kiyya hin oolamu. Sanumaaf hordoftoota kiyya, warreen abshiira hafizaanaan jechaa jirtan hedduu takka galatoomaadha. Isiniin jaaladhaa, isiniin kabaja, akka nama takkaatti kabajaa guddaan isinii qaba. Gaa hordoftoota kabajamtoota kiyya, wallaahi maaliif deebite jechuun keessan hin oolamu. Viidiyoo Tasniimii fi Eeyman yookaan ammoo Habiibiin kiyya marree arkitanii jirtanii. Har'aaf ammoo isiidhaaf jaarsi yoo ta'ellee, anilleen turoo keessa ammoo jaarsa biyya ta'e, inshaallah warrumaan daawwannoota hanga dhumaa viidiyoo xiyyaatti nafaana turaan afeerraa kiyya. Haafizaan maal dubbachuu deemti, maal jechuu deemti jechuun keessan hin oolamu. Gaa har'a waan hin jechuu deemu yookaan ammoo waan hin dubbachuu deemu walumaan ka daawwannota aadudha. Anilleen gammachuu ajaa'ibaatiin qaba. Gammachuun takkaa hin harkatin jechuudha. Maaliif, namni gisee waan xiqqoo takka harkate gadda qofa isin bira dhufee booyoo osoo hin ta'in, gammachuunis dhufee isin bira bu'uun kiyyan, isin bira gahuun kiyyan oolamu, isin hojii kofluun koflee taphachuun kiyyan oolamu. Har'a isin wajjin osoo booyuu hin ta'in, osoo jechuun ta'in, hiraariin isin bira dhufne, gammachuuniin isin bira dhufe. Gaa har'a hordoftoota kiyya, maaliin dhuftee akka jettan taate, silaanii fi waa uummata Tasniimii fi Eeymaniiniin fi hin dhufa malee waan biraa waan hin dhufuun takka hin qabu. Akkaan ani Eeyman jaaladhu namni hin beekne, namni hin aslan namni hin wallaaltan jee yaadu tokkoon keessan hin jiru. Jaalalumaatu kana cufa na haasofsiisu jira malee, jaalalumaatu na lallabsiisu jira malee, jibba osoo ta'e nama jibban maqaa isaatuun beekan, karaa inni irra goree hun goran, yookaan immoo silaan isa jibbee yuutuuba isaa jala hun seenu, kasii jalallee hin seenu. Isa waan hin jaaladhuuf, waan inni raafuu dadhabeef, yuutuuba isaatii fi yookaan immoo ajjannoo isaa eessa ajjatee eessa akka jiru ganamaa galgala quba qaba jechuudha. Bilbilaanis taanaan. Tasniiwwan jetteen sii fi haafizaan wal quba qabdanii wal mari'attammoo, mariin teessan san naaf hin galle, naaf himii jetteen. Na'am, naaf hin wal quba hin qabnu. Dhugaadha, naaf inni wal quba qabnu yoon jee amma soba dhugaan fakkeessu jechuudha. Wal quba hin qabnu naaf inni, ammoo garuu saahiboota isaa akkamitti akka jiru, akka eessa maal akka nyaate, maal akka uffate, uffannaa akkam akka uffatu jiru qubaan qaba jechuudha. Maaliif taanaan, namaan jaaladhu tokko uffannaa bareedaa, nyaata bareedaa akka inni nyaatu, jireenya bareedaa akka inni jiraatu hin barbaada. Garuu alhamdulillah, kunoo jireenya bareedaa fi nyaata bareedaa, uffannaa bareedaa akka inni uffatu ganamaa galgala irra diimaa uffatee moo gurraacha uffatee moo adii uffatee moo ganamaa galgala irraa naa himaa jiranii, kana cufa qubaan qaba jechuudha. Maaliif, jaalala isaarra dhaabbaddeeti. Keessattuu jetteen Tasniin. Garuu waan takka waan hin ajaa'iburraa, nuti dhalaan eeganii fi manatti waliin galle, nu fuudhe dhiirri, khalaas nuuf amaname jennee yaa'inna. Garuu immoo dhiirri nuuf hin amanamtu. Akka fedhellee taanaan, dhiirri manatti nu fuudhees nu fuudhuu baates dhiirri dhiira jechuudha. Sanummoo dhiira warri nuuf amaname, lakkii kunoo jaartii nu godhate hamiladheef ilmoon garaa qabaaf warreen jettan soba keessanii, kun cufti soba jechuudha. Ani Eeyman akkana jaalatu arraan tana dhibbaa dhibbatti arge. Dhibbaa dhibbatti akka inni jaalala naaf qabu akkasittiin bare jechuudha. Maaliin barte jechuun keessan hin oolamu, hordoftoota kabajamtoota kiyya. Viidiyoo Eeymanii fi Tasnii hanga dhumaa yoo daawwattan waa cufa agartan ta'a. Tasnii jettee Eeymaniin koottuti, yoonii fi dhugaadhaan Hafiizaa jaalachuu baatte, yoo Hafiizaa kabajaas hin qabaanneef, yoo jaalala hin qabaanneef, Hafiizaa sin jaaladhu jeenii jetteen. Silaa naa jaalala qabaachuu baate, silaanii fi kabajaa naa qabaachuu baate, Haafizaa sin jaaladhu. Obboleettii tiyyaati naaf obboleettii, khalaas narraa dhaabbadhu naan jechuu danda'a. San cuftii afaan isa cufee cufamee jechuu, onneen isaa bishaan taatee, maqaa kiyya yeroo dhaga'u sanu waan dubbatuuf waan dhiisu adda wallaalee. Akkanumatti khalaas waan isiidha anaa dhiisi anaatu fixa. Maaliin fixuu deema? Mee maaliin fixuu deema jettanii tilmaamtan hordoftaa kabajamtoota kiyya. Wanni inni fixuu deemu anummaan deebii isinii haa kennu. Wanni inni fixuu deemuun osoo jaartii duraan taa jaartii boodaan taane ani jaalallee duraati. Sanumaafuu jaartii godhatee naafi Tasniim masaanuu waliin godhee nagayaan naafi Tasniim hojii jiraachisuufi malee wanti biraa wanni inni fixuun maaltu jira jettanii yaaddan. Saniifuu naafi ol jettus gad jettus Tasniim waan qocaa kaaye allaatti hin fuune jaan. Tasniim eeyman kiyyuma jechuudha. Yaani kiyyanuma taha. Saniifuu ati masaanuu naa ta'uudhaaf hin rakkatin, masaanuu an sii ta'uudhaaf hin rakkatin. Kanammaa masaanuu sii ta'uun kiyya dirqama. Saniifuu naafi Tasniim naafi eeyman jechuu Tasniimin jaame yaaboo. Tasniim tun silaa jireenyuma kiyya kana keessaa narraa baate wayyaa ture. Ganamaa galgala maqaasii ciisu maqaasiitiin yaama, taa'u maqaasiitiin yaama, nyaadhu maqaasiitiin yaama. Maaliif taanaan nama nan jaaladhu na jalaa fuute waan ta'eef. Saniif hordofaa kabajamtoota kiyya arrallee borullee eeyman siin jaaladha. Jaalala bareedaa jaalala dhugaatiin siif qaba. Akkuma ati Tasniim dhungachuu didde yookaan ammoo sin jaaladhu Haafizaa jechuun yaadasii yookaan ammoo waan isin siin jette fudhachuu didde sanitti wallahi dura waan malee sirra dalaga waan malee si godha jeetiin ka'e garuu alhamdulillah san cufarraa dhaabbadheetiin jira. Ani siin jaaladha siin kabaja ol baatellee isii cinaa teessellee siin jaaladha naan jechuu dadhabdu. Dadhabbii keeti imma siin jibbaa jechuun dadhabbii keeti siin jaaladhaa jechuun dadhabbii keeti maaliif waan na jaalattu bakka jaalala qaban takka jibbaa fiduun namatti ulfaata. Saniif waan jaalalaa qabduu fi bakka isiin jisiin jette dhugaadha. Ergaan erga jaartiin jaarsi erge jaarsi jaartiin ergite jaan du'a hin sodaatu jette Oromoon hoggama baatu. Garuu ammoo Tasnii eeyman kasan cufaa hun dhagahin qaalii Tasniin fuudhuu didee sin jaaladhullee kanaan hin jeen. Mee hordoftaa kabajamtoota keenya makkana jaalalaan irraanfadhu kaminnaan jettan. Nama inni nuun hin irraanfatin kan namaa galgala kophaa isaa lameen qoftiin hulaa gad cufatanii mana keessa wajjin jiraachaa jiran. Kan inni nuun hin irraanfatin ana ta jaalala isaa qabdu akkamittiin isa irraanfadha. Saniifuu isa irraanfachuu hin danda'u hordoftaa kabajamtoota keenya. Maaliif taanaan ani humna tiyya caalaan isa jaaladhe. Humna caalaan isa jaaladhe. Inni jechuudha imimmaan irraaqe namaan irraanfadhuu miti. Anaa maammeedhaa boohu jiru. Anaa maammee gaddu jiru. Gadda meeqa keessa anaa bu'e Haafiza anaa sii jira siin jaaladha naan jee ture. Sanumaa hoo jaalala san guutumaa guututti irraanfachuun natti ulfaata. Dhugaadha. Rakkoo meeqaan adda baanullee inshaallah walitti deebiin kiyyaa kasaa hin oolamu. Saniifuu hordoftoota kabajamtoota kiyya warreen walitti deebitan yookaan ammoo Haafizaa rabbiin kaa isa caalu siif haa kennuu jettan. Nama isa caalutti du'aa hinaan godhina. Nama isa caalutti du'aa hinaaf hin godhina. Isumatti du'aa hinaa godha. Hafizaa isumaaf sumaa fi eeman rabbi walitti haa deebisu. Eemanii fi ati rabbiin bishaan tokkorraa isin haa godhuu jaa du'aa godhaa malee lakki eeman bultii qabateeti. Eeman keessaa dhaaphuunaan hin jiina. Maaliif taanaan shari'aan afur faqqadde. Saniifuu afur faqqaduu afur hayyamte. Akkuma afur hayyamte sanitti isinillee Islaama irra guddaan amantii biraa warreen hordoftanillee dhugaadha. Amantiin biraallee walirra fuudhaa ta'in je'in hin jirtu. Jaarsi keessan dandeettii isinii qabaannaan yookaan mana keessatti isin kunuunsinaan jaalala bareedduu jaartii taatiifis jaartii taaniifis kenninaan qabeenya bareedaa jaartii taaniifis kenninaan yoonii fi qabeenya qabaachuu baatellee jaalalaan kunuunsinaan qabeenyi guddaan namni qabu kabajaa fi jaalala. Kabajaa fi jaalala isaa yoonii fi jaartii taaniifis kanneen jaartii taaniifis ija takkaan laale wanni san caale takka hin jirtu. Isinii galee hordoftoota kiyya wanni san caalee takka hin jirtu. Kabajaa fi jaalala. Qabeenyi hin jiraatin ilma namaa jidduu qabeenyi jiraachuu baatullee jaalalaatu caala jechuudha. Saniifuu ani qabeenyaan isin jaalanne eeman qabeenyaan hin jaalanne isuma harkeen isa jaaladhe khalaas. Yoo Haafizaa qabeenyaan isa gatee har'a isa jaalatte jettanii wallahi rakkoo keessa seentanii jirtan isinuu rakkoo mataa keessanii qabdan jechuudha. An qabeenyaan isa harkeen jaalanne isuma akka kunoo amma Tasniimii hojii jiru kanattiin isa jaaladhe. Saniifuu anaas jaaladhe shariyaanis afur faqqaddee an jaartii ta'e talammadaa sii ta'uudhaaf hayyamamtuudha. Saniifuu hordofaa kabajamtoota kee yoonii fi garteemi lakki an bultii laman danda'u jee an qabeenya naan kennin qabeenya kee hin barbaadu. Wanni ani asirraa barbaadu jaalalaa fi kabajaadha. Amma kabajaa fi jaalala san naa kenninaa waan takka waan ani asirraa barbaadu hin qabu eeman. Kaniin an sii dhaamu tokkichuma kana, waan biraa waan sii dhaamu hedduu hin qabu. Waan sii dhaamu har'a sanuu afaan na wallaalchistee jirta. Maaliif deebisaa bareedduu san Tasniimiif kennuu kee. Har'a yoo na jaalachuu baattellee Tasniimiin khalaas Haafizaa fi an wallahi dhugaa rabbi yaa dhiirri akkasii hedduu namatti bas maal jeetiin isin hima, dhiirri akkasii dhiirummaa ta qabdu ta ja'anii ta jaartii tiyya naaf isii wal jaalannee warra wal dhiise, ati khalaas dhaabbadhu, anaatu deebisaa isiif kanna, ati maaltu siin gee, waa'ee Haafizaa keessaa ba'i jechuun isaadhaa hedduu takka naa hin jaalatin, naa waa jibbu, Tasniimu waa jaalatu, garuu jechummaan isaa sanuu onnee tiyya ta'uwwitee. Duraan Tasniim khalaas harkaaniin dhaqaaf eega Tasniim na dhiisuu didde, keessaan dawwalanii nama hunda natti ergu jirti. Eega isiin na dhiisuu didde harkaaniin dhaqaaf harkaan wal faamna jeetiin duraan yaadu jira. Khalaas qabbanaayitiin jira. Onnee na qabbaneessite, jechummaan kee tokkichaan sanuu nama nagayaa na godhe, galatoomii. Hedduu takkaan si kabajaa, hedduu takkaan si jaaladha. Ati hedduu takkanaaf galatoomii. Tasniim baga deebisaa akkasii naa deebiste. Garuu deebisaa akkasii sanii deebisteef je'ee har'allee jaalallatee yookaan immoo Haafizaan ol baatee akkana jette yoo jette, dhiirti takka gizee dhiira jala miila jilbiibbatanii jaalala gaafatanii kadhatan, dhiirti if goggootee olii hiixatti, hanquma dheerina duraan qabdu san caalaa olii hiixachuu feeti. Garuu ammoo jaalalaan hin booniin, jaalalli kannaa rabbiiti, ansiin jaaladha. Saniifuu hordoftoota kabajamtoota kiyya, warreen Haafiza waan kana dhiisisiin hin jenne jettan, kunoo eeymaniitu akkaan ani hin dhiifne, akkaan ani hin dhusne na godhu jira. Maaliif akka jaartii isaati wajjin jireenya inni jecha inni jaartii isaati wajjin haasa'u kanaatu akkaan ani isarraan dhusne na godhu jira. Please naaf hubadhaa. Kuni jaalala, waan biraa dubbachaa hin jiru. Sanii waa hordoftoota kabajamtoota kiyya, na arrabsataniis ani arraba keessan suurattuu fudhadhee qaama godhadheetiin jira, na arrabsaadha. Galatooma warreen na arrabsatanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nagayaan naa turaa. Baay'ee baay'ee isiniin jaaladha. Eeyyiman keessattuu baay'een si jaaladha. Nagayaan naa ture.